Maqaabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Sagalee Waaqayyoo kan isinitti himan abboota keessan yaadadha. Firii jireenya isaanii ilaalaa amantii keessaniin isaan fakkaadha. Ergaa qulqullicha Phaawulos gara saboota Ibrootaatti kan erge boqonnaa 13:7 kan jirudha kan caqasne. Yeroo hundumaa guyyaa haaraa nuuf kennee Waaqayyo abbaan keenya sagalee isaa akka barannuuf kan nu fayyamu maqaan isaa guddaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Yeroo darbee mata duree jireenya hafuuraaf gorsaa qulqulloota warreen duraa jedhuun gorsaaf jireenya qulqulloota abboota keenyaa kan akka abbaa Arsaaniyoos, abbaa Gelaasiyoos, abbaa Abrahaam, abbaa Agaatooniif kanneen biroo ilaalle akka turreen yaadatama. Har'as kutaattaanuun abboota muraasaa qabannee dhiyaanneerraa Waaqayyoo gurra dhaga'uuf laphee hubatu nuuf haa kennu jecha kallattiimaan gara barreeffamaatti deebina. Har'aaf jalqabatti kan ilaallu abbaa Eephifaaniyoosidha. Seenaa abbaa Eephifaaniyoos gabaabinaan kaasuuf angafni paappaasota Qophiroos abbaan Eephifaaniyoos bara 315 Filisxeemitti kan dhalate yommuu ta'u, jireenya gadaamii kan barate Gibsiitti duukaa bu'aa abbaa Hilaariyoon ta'eeti. Gadaamiin hundeessa gadaamii Gaazaaf Iyyerusaalem gidduutti argamaa kan turedha. Abbaan kun abbootii kaadumsa arjensi jabinaan morman keessaas isa tokko ture. Barasaas baay'inaan dubbisuu fi barreessuun kan dabarsedha. Bara 403 boqote jedha seenaan isaa kan xumura. Eebbi abbaa keenyaa nurra haa bulu seenaa isaa amma kana yoo jenne barumsa isaa keessaa immoo muraa isaanii akka armaan gaditti dhaggeeffanna. Dubartittiin Kanaan ni iyyite. Iyyishees ni dhagaame. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 15:21. Dubartittiin dhiigni ishee dhangala'aa ture waayuu hin dubbanne ture. Haa ta'u garuu eebbifamtu jedhamte. Wangeela Lukaas boqonnaa 8:43. Fariisichi baay'ee dubbate. Haa ta'u garuu ni cebbaame. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 9:10. Inni qarata kutu garuu afaan isaan banne. Haa ta'u garuu kadhannaan isaa isaaf dhagaame. Wangeela Lukaas boqonnaa 18:9. Raajichi Daawit galgala halkan walakkaa ganama barii waaree booda waaqayyoo dhaabbachaa ture. Ganamaaf guyyaas akkasuma. Guyyaatti si'a torban galateeffadha jechuun kan dubbates kanaafidha. Faarsaa 18:64. Namatti fayyadamuuf kitaabilee kiristaanaa gatiisaa taasifachuun gaariidha. Kitaabilee kana immoo baasnee ilaalle gara cubbuutti jallachuun keenya hirata waan ta'eef. Amantiin jabaannee qajeelummaas caalsisne akka raawwannuuf nu kakaasu. Kitaabilee kakuu haaraa dubbisuun xiyyoo cubbuurraa bakka dhokannaatti isaa jabaataadha. Kitaabilee qulqullaa wallaaluun immoo hallayyaa fi boolla gadi fagoo keessa jiraachuudha. Balleessaan qajeeltotaa arraba isaaniin, balleessaan cubbamootaa garuu namummaa isaanii guutuuni. Lapheen Waaqayyoo Daawit afaan koof eegduu dhaabi kan jedhes kanaafi. Faarsaa 141:3. Akkasumas arraba koon daandii kennan eegaa jedheera. Namni tokko abbaa Eephifaaniyoosiin dheekkamsa Waaqayyoo qabbaneessuuf namni qajeelaan tokko gahaadhaa jechuun gaafate. Abbaan Eephifaaniyoosis deebise sirriidha. Inni mataansaayyuu nama waan qajeelaa hojjetuu fi nama dhugaa barbaadu ni agartu yoo ta'eef mandara kanaaf dhiifama nan taa'isaa jedhira jechuun deebise. Raajii Ermiyaas boqonnaa 5:1. Waaqayyo namoota qajeelummaa bitachuu barbaadaniif gatii rakasaan gurgure. Buddeena cittuun, haftee huccuun, bishaan cobaa kubbaa tokkoon akkasumas saantima tokkoon. Lammaffaarratti immoo kan ilaallu abbaa Efreem isa Sooriyaadha. Abbaan Efreem kan dhalate biyya Sooriyaattidha. Barataa abbaa Yaaqoob yoo ta'u duqqinnaas kan fudhate abbaama kanarraa ture. Isa waliinis yaa'ii Niiqiyaa hirmaateera. Boodas abbaa Baasiliyoosii waliin wal qunnamee ture. Gad of qabummaan akkasumas dirsaamata baay'ee geessisuu fi jireenya kiristaanummaan abbaa baay'ee beekamu ture. Kan boqote immoo adoolessa 15:375 ture. Eebba abbaa keenyaa hunduma keenya waliin haa ta'u. Barumsoota isaa keessaa har'aaf barumsa tokko dubartiin tokko karaarra dhaabbattee isa dogongorsiisuudhaaf yaali isheen taasiste kan ilaallu ta'a. Akkas jedha. Dubartittiin ajjatuun tokko abbaa Efreemiin karaarratti eegde jechoota ajjaa dubbattee isa saalfachiisuudhaaf jalqabde. Hammam abbaa Efreemiin ejjaan kuffiisuu yoo dadhabde illee osoo inni dheekkamuu arguudhaaf ariifatte. Inni jireenya isaa keessatti osoo inni dheekkamuu kan arge namni tokko hin turre waan ta'eef. Abbaan Efreemis na waliin kottu isheedhiin jedhe. Bakka namoonni baay'ee walitti qabamanii jiran yeroo gaanis
jedhe gaamma waan barbaadde raawwannu isheetiin jedhe dubartittiinis namoota kana hunda gidduutti waan kana yoo raawwannu sodaannu jechuudhaan deebisteef innis nama fuulduratti yoo sodaanne waaqee fuulduratti immoo akkam caalsisne sodaachuu qabna inni dukkana keessa kan dhokate hunda ni beeka waan ta'eef isheetiin jedhe yeroo kanas sodaadhaan saalfattee dinqisiifachaa dhistee deemte. Sadeffaarratti kan ilaallu immoo abbaa Eliyaasidha. Abbaan Eliyaas akkas jedhee ture bakka gaabbiin jirtu cubbuun maal hojjetti bakka ol of qabummaan jirtu immoo jaalalli maal hojjetti sammuun namaa waan sanii keessaa gara tokkotti kan jallatedha gara cubbuutti gara namootaatti yookiin gara kiristoositti. Hafuurri keenya qaama keenya waliin yoo hin faarfanne dadhabbiin keenya hunduu kan ta'udha. Kan rakkina simatu hunduu xumura irratti gammachuu fi nageenya harkachuunsaa kan hin hafnedha. Monokseen tokko abbaa Eliyaasiin maaloo gorsa jireenya koof na fayyadu naaf kenni jechuun gaafate. Abbaan Eliyaasis deebise abbootiin keenya bara isaaniitti kanneen kana sadaniidhaaf bakka kennu turan fayyina ajajamuudhaa fi tsoomii fedhaan raawwatamu. Monokkotoota bara kanaa biratti garuu kennuu dhiisuun mataa ofiif boonuu fi ofiif qofa jiraachuun bakka qabu. Karaawwan kana lamaan keessaa isa gaarii filadhu jechuun deebiseef. Afuraffaarratti kan ilaalluu fi kutaa har'aaf kan xumurraa kan ta'u immoo gorsaa fi jireenya hangafa paappaasotaa abbaa Tewofiloosidha. Abbaan Tewofiloos akkas jedhe sa'aatiitti lubbuun keenyaa foon keenyarraa adda baatu sodaa akkamii dhiphina akkamii fi rakkina akkamiitu nurra gaalaata. Humnoonni diinaa hundi isaanii lubbitti mormuudhaaf ni dhufu. Hooggantoota dukkanaa, bittoonni addunyaa hamaa, hangafoonni, humna qabeeyyiin, hafuuronni hamoo bakka mormii hundaa ijoollummaarraa hanga dullumaatti beekuunis osoon beekuunis kan isheen hojjette hunda dhiyeessuun lubbuu keenya dadhabsu. Waan raawwatte hundaaf balleessitudha jechuudhaan ishee mormu. Yeroo sanatti lubbuun miira akkamitutti dhagahama jettanii yaaddu. Murtiin isheef kennamee bilisa ta'uu ishee hanga dhageessutti. Waan dhufu hanga dhageessutti sa'aatiin jiru lubbuuf akkam kan ishee dhiphisudha. Karaa biraa immoo warreen garee Waaqayyoo bakka bu'anii isheef mormuudhaaf ni dhaabbatu. Hojiiwwan gaarii lubbittiin raawwatte hunda tarreessanii dhiyeessu. Lubbuun isaan kana lamaan gidduu dhaabbattee murtii dhugaan gasheef kennamutti sodaa fi hollannaan isheetti dhagahamu yaada. Murtiin isin eebbifamoonni abbaa kokottaa jedhu yoo isheef darbe yeroo kana hafuuronni hamootti ni murteeffamu. Ergamoonni isaan ari'atu. Yeroo kana sodaa malee dhaabbatti yookiin immoo siin kan jiraatan hunduu akka gammadan isaanitti himaa akkuma jedhame jireenya gammachuu qabaatti. Faarsaa 86 lakkoofsa 7. Raajichaan jechi sodaa fi dhiphinni isaanirraa haa fagaatu jedhames ni raawwatama. Raajii Isaayyaas boqonnaa 35 lakkoofsa 10. Kanaaf lubbuun keessan bilisa baatee gara gammachuu sanatti seenti. Kabajan bannas ni gonfatti. Haa ta'u garuu lubbuun maallan ibdeedhaan jiraatte yoo taate sagalee sodaachisaa sanaa cubbamaa fudhadhu surraa Waaqayyoo sin argu kan jedhu ni dhageessi. Raajii Isaayyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10. Kanaaf guyyaa dheekkamsaa, guyyaa gidiraa, guyyaa dukkanaa ishee dhaalchisa. Gara dukkanaattis ni darbatamti. Ibiddan dabarreef dabarfamtee kennamti. Achi keessas bara xumura hin qabneef jiraatti. Kanaaf wanti kantuu addunyaa kanaa eessa jira? Galatoon kantuus eessa jira? Jireenyi foonis eessa jira? Bashannanuunis eessa jira? Kabajni, abbaan, haati, obboleessi eenyudha lubbittii kan yeroo sanatti gidiraa kanarraa baraadhu kan danda'u? Ibiddaan yeroo gubattu gidiraa dhaa kanarraas kan ishee oolsuu danda'u eenyudha? Kana yoo ta'e egaa hojii gaarii fi qulqullaa'an kan hin jabaanne sababa maaliifidha? Jaalala akkamiidhaa gatii keenya taasifachuu kan qabna? Daandii jireenyaa akkamiirra deemuu qabna? Hojii gaariummaa akkamii, ariifannaa akkamii, jajjabina akkamii, kadhannaa akkamiin? Kitaabni qulqulluun gooftaa keenya yeroo eeggannu wanti hunduu tuffii malee fi ceebbuu malee nageenyaa naa ta'u jedha. 1 Qorintoos boqonnaa 1 lakkoofsa 7 hanga 8. Haala kanaan yoo deddeebine sagalee eebbifamoota abbaa koo addunyaan osoo dhumamiin kan isiniif qophooftee mootummaa koo dhaalaa jedhu ni dhageenya. Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 34. Ameen. Har'aaf kan qopheeffannee gorsii fi barumsi qulqulloota abboota keenya hanga isaatti kanaatti kan dhaggeeffanne ture. Waaqayyo abbaan keenya kan dhageenye hundumaa firii gaarii akka ittiin oomishnuuf fedhaa fi eeyyama isaanuuf haa ta'u. Kutaattaanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof.